Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii Independent Oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaati. Kun sagantaa addaa Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa wiixata adoolessa bultii 6 bara 2020ti. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa jaalatamoo ashamaa kan nagaa sanfuudhanaatiikii dhugaasaati. Sagantaa addaa guyyaa har'aatiin ammoo haala amtuu yeroo ammaatti Oromoof Oromiyaan keessa jiran giddugaleessa godhatuun hayyootaaf qabsaa'ota Oromoo gameeyyii kanaan dura yeroo garaagaraatti mariisisuun yaada isaanii isin dhageessisaa turre keessaa tokko ka ta'an obbo Ibraayim Abbayyee keessummaa Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa taasifatuun marii isaan waliin qabaan isiniif dhiyeessina. Turtiin keessan haga xumura marii keenyaatti nu faana haa ta'uuf isin hawwataa. Ammas dudumaan gara marii keenyaatti taakkinaa itti dhiyaadha. Obbo Ibraayim Abbayyeedha. Gannoottan lamaan darban kana yeroo garaagaraatti keessummaa Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa ta'uudhaan dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa irratti nuun dubbataa turte. Isaarra immoo Oromoon keessa jiru kana yeroo Oromoon mootummaan kun mootummaa Oromooti ilmaan abbaa gadaatu kiiloo 4 seene jedhaa turan sun mootummaan kun mootummaa Oromoo akka hin taane ergama nafxanyootaa yookaan sirna koloniisan gajjabeessuudhaaf akka deemu. Itti dabalee immoo qabsoo karaa nagaatiin rakkoon Oromoo akka hin furamne yeroo garaagaraatti karaa Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa yaada kennuu qoodaa turteetta. Kan itti jette sun amma kunoo hundumtuu kan argee dirree jirudha. Haa ta'uti sana gara gidduutti ni kaafnaa. Egaa weellisaan Oromoo jaalatamaaf kabajamaan qaroon dhaloota qubee Hacaaluu Hundeessaa wareegamuu hordofuudhaan uummanni Oromoo warraaqsa eegalee jira. Mootummaan Koloneel Abiyyi immoo ajjeechaa jabeessee itti fufee jira. Jalqaba irratti mee dhimmoota kana irratti yaada kennu qoodii gara bal'ina marii keenyaatti immoo tarkaanfanna. Galatoomee jaallee Teeqee Dhugaasaa. Wanni har'aan kana uummata Oromoo harkaa qabuu fi gadda uummanni Oromoo hunda jaallee jaalatamaa keenya jaallee Hacaaluu Hundeessaa irratti gaaga'amni gahee fi darbees maatii isaatii fi uummatuma Oromoo mara irratti wanni gahaa jiru waan baay'ee nu gaddisiisu ta'ee argamee jira. Haa ta'uutii Oromoon wanni hogguu rakkoon tokko gaddi tokko itti dhufe gaddaaniin kan dabarsu gaddisanii jaalli waan san irratti kufee iddoon gahuudhaanii gadda keenya irra aanna jechuudha. Haa ta'uyyuu malee kuni tartiiba barbaachisa. Uummanni Oromoo bitaa fi mirga kaabaa fi kibbaan ka'anii kan jiran kuni haala to'atamaa haala gartee tarsimoodhaa fi kaayyoo gaariidhaan qabsoon tun akka boodatti hin deebine irratti walii galanii walii tumsanii fi qabaasuuni. Waan barbaachisu jechuudha. Keessaahuu uummanni Oromoo kan beekuu qabu haala amma keessa jiru kana yooni deebi'anii manatti galanii ammaan kana du'aa yookaan gadadoo keessa jiru kana jennee kan irraa anaannachaa jiru kana caalaa kan isaanitti dhufu ta'uu isaanii hubatanii haga danda'ametti walii tumsanii qabsoo jalqabama kana hanga walabummaan biyyaatii fi bilisummaan uummataa argamutti xumura itti gochuun barbaachisa jedheetiin amana. Ulfaadhu obbo Ibraayim akka gaariitti nu ibsite. Haa ta'uuti akkuma amma ajjeechaan weellisaa Oromoo jaalatamaa qaroo dhaloota qubee irratti yeroo raawwatu Oromoon ka'e yeroo garaagaraatti yeroo ayyoonni itti dabalee immoo irra ni dursu jedhu hidhaman tarkaanfiin garaagaraas irratti yaalamu akkasuma ka'eetu deebi'a. Oromoon qaamotuma garaagaraa amma maqaa jaarolii abbootii gadaa fi wantoota kana jedhaniin Oromoo sobanii yeroo itti ol deebisantu jira.
Kabiraan gaagama amma dhufe kanaaf kan sababa ta'e kanaan dura yeroo warraaqsi finiinee bara 2014-15 jalqabee 18tti deeme Oromoon qophaa'aa miti jaarmiyaan Oromoo jabaan hin jiru kanaaf sirnicha jijjiiroo osoo hin taane sirnicha keessatti jijjiirama fiduu ka jedhuun dhiibaniitu gara kanatti geessan sunis ammoo Itoophiyaan impaayera ta'uu ishee Oromoo dagachiisuudhaan akka waan impaayera dimokiraatawutti gara kanatti fiduutu deebi'ee akkuma gaafa mootummaan dargiidhaa. Hayyoota Oromoo kan akka Dr. Hayilee Fidaafaaf warra isaan fakkaatan yeroo jabaatutti galaafate deebi'ee bifa wal fakkaatan hayyoota Oromoo ajjeesuuf galaafatutti tarkaanfataa jira. Kan jedhutu jira. Meeshaa darbe kanarraa barnoota attamii argatuu qabna fuulduratti attamitti tarkaanfatuu qabna irratti osoo yaada kennuu qooddee. Gaariidha galatoomii gaaffii bareedaadha. Akkuma amma dura dubbatamee jirutti kaayyoo ati ganama kaayyatteetti yoonni gartee qulqulluu. Lafa kaayyattee tartiibaan itti deemte iddoo san gahuu dandeessa jechuudha. Wanni guddaan uummanni Oromoo beekuu qabu diinarraa waa eeggachuun barbaachisaa miti. Isaanii warri Abasiiniyaa Habashoonni kan dhufanii uummata Oromoo itti qabatanii salphatti yookaan nagaan dhufanii qabanne ajjechaadhaan uummata barbadeessuudhaan dhufanii qabatanii qawween dhufanii qabatan qabaatutti namni qawween dhufe nagaan hin galu. Qawwumaatutti deebisa malee manguddoo wanni jedhani dhugaadha manguddoo aadaa uummata Oromoo keessatti jecha gaariidha. Waan manguddoon hiikuu fi waan manguddoon hin hiikneetu jira jechuudha. Gabrummaa manguddoon hiikuu hin danda'an. Kuni impaayerrii humnaan ijaarame. Impaayera humnaan ijaarame kana tolaan hin galan jechuudha. Kanaaf jecha wanni manguddoon hiiktuu jiraatullee impaayera manguddoon hin diidu impaayera qawweedhaan ijaarame qawwumaatu diiga jechuudha. So kanaaf jecha haala qabsiisuudhaaf fakkeenya gaarii kan nu ta'u afaan faajjii jiru keessaa bahanii qulqulleeffatanii waan tokko karaa tokkotti ifa waan ta'een irratti walii galanii itti bobbahuudha barbaachisa jechuun amana. Kana keessaa dogoggora tokko kan jiru har'aan kana wanni qulqulleessuu barbaadu keessaa isa tokko jechuudha. Dhugaadha wanni tokko qulqullaa'ee yoo ta'e uummataatiif deebi'amee itti himame namaafis gala karaalee namaaf mijjeessa jechuun amana. Gabaabumatti uummanni Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo tan bilisa baaftota Oromootiin hoogganamaa turte yeroo dheeraadhaaf iddoo shakkisaan geessu barbaachisu gahuu dhabuun isiidha beekamaadha. Qabsoo bilisummaa gaggeessuun baay'ee akka rakkoo ta'ee hubatamaadha. Yeroo rakkoon tokko dhuftee hundeen rakkoo saniis beekamtee rakkoofis furmaata yeroodhaan yoo itti soqamii karaa qulqulluutti dhiheessuu baatame qabsoon bilisummaa sabaa tokko bilisummaa uummata san baasuu haftee saba fanfaajessuudhaa fi abdii kutachiisuudhaa fi ganta dhabina hawaasa keessatti biqilchuu taatee argamuun isii nama shakkisiisu. Kana hogguu jennu fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoos ta'ee jaarmoota siyaasaa Oromoodha. Adeemsa deemaa jiru kana qulqulleeffachuudhaa fi beekuun eenyutu karaa sirrii irra jira jedhanii addaan baafachuun barbaachisaadha. Keessaahuu adeemsa kaayyoo ganamaa adda bilisummaa Oromoodha. Hiree ofiifi murteeffachuutti gadi xiqqeessanii ilaaluun dogoggora guddaadha jedheetiin amana karaa kootiinan. Seenaa bilisa baaftuu tokko keessatti bilisa baaftuun tokko socho'ina itti fufaati jabina yookaan hamilee fuuldura adeemsisaa osoo hin argisiisin kan milkaa'an hin jiru. Hojii hojjetan milkeessuudhaaf haala mijaa'aa tokko tuttuquun barbaachisaadha. Sochii Oromoon gootu keessatti yoo taligaa jaarma cimaa qabaachuu baatanii taligaa lafa kaayyame maal akka galmeessitu qabduu fi taligaan hojii tan baafatan yookaan baate sirriitti qabatamtee hojjetamuu baate qabsoon bilisummaa kan uummanni Oromoo adeemsisaa jiru kun yeroo dheeraa fudhachuun isii hin hafu jechuudha. Dandeettii dhaaba tokko kan calaqqisuus sochii dhaaba saniiti. Kan kana raggaasisu kaayyoo isaan lafa kaayyatanii fi akkaataa isaan itti xumuratanii uummatachaa fi alagaa fi kan ifa tahe qabaachuun dogoggoraa fi afanfajjii irraa baraara jechuudha. Darbees buqqaa dinagdee isaanii beekuun waan tokko tahee argama. Adeemsa dheeraa keessa kaayyoon bilisummaa Oromoo jecha hiree fi murteeffachuu jedhu kana jalatti dhokattee uummata Oromoo maraamartoo keessa galchaa turte jechuudha. Galchaa jirtu. Rakkoo tana haga tokko amma qulqullina argachaa deemuun isii waan nama gammachiisiisa jechuudha. Afanfajjii kana hambisuudhaaf
hiree ifiitiin murteeffachuu jechuun maal jechuudhaa fi dogoggora hiree ifiitiin murteeffachuu kanaaf kenname ibsa barbaachisaa kennuun uummata keenya irra deddeebinee yaadachiisuun waan tokko je'eetiin amana jechuudha. Eenyu kan mirga qabu hiree ifiin murteeffachuu gaafii jettuu fi mootummaan malkaa ambaa Yuunaayitid Neeshiniin heera isaanii boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irbuu yookaan isaanii keessatti iddoo lamatti kaayanii jiru waa'ee mirga dhala ilma namaa yoggaa dubbatan. Akka jedhanitti dhalli ilma namaa hundi hiree ifiitiin murteeffachuuf mirga qabu jedha. Mirga yookaan birmadummaa qaban kanatti irratti hirkatanii karaa siyaasaa kan fedhan hordofuu fi diinagdee isaanii gaggeeffachuu fi jireenya isaanii fi aadaa isaanii karaa fedhanitti guddifachuuf ni danda'u yookaan mirga qabu jedha. Kana keessatti uummanni keenya wanni hiree ifiitiin murteeffachuu jedhan kana fakkeenyaaf kan yeroo dheeraa dhaabotii Oromoo keessatti xiqqoo jeeqama fidee hiikkaallee kan qabne goosise wanna kana sirriitti uummatuma keenyatti gabbahanii dubbachuun ifa godhuun waan hanqii qabu natti fakkaateetiin kana jedha jechuudha. Mootummaan addunyaa kana keessatti Yuunaayitid Neeshinii biratti kan barreeffamee jiru ifa ta'ee kan jiru waa'ee hiree ifiitiin murteeffachuu kana qabxii lamaatu jira gurguddoon. Qabxii isaa tokko keessaa maal jedhaseetu mirga uummanni tokko mootummaa ofii jalatti qabaatu. Fakkeenyaaf mirga namni tokko biyya isaa keessatti qabaatu jechuudha. Kan akkamiiti yoo jenne dubbachuu, maxxansuu, hiriira nagaa ba'anii quurrama qaban isaaniif ibsachuudha. Dhiibbaa tokko malee filamuudha jechuudha. Amma yoo ilaaltani impaara Itoophiyaa jedhan kana keessatti namoonni baay'een gaaga'amee dhumaa jiru hiriiruma nagaa ba'anii osoon hiriira illee baane namni mana isaatiif galee ol deebi'uu dadhabee jira jechuudha. Kuni mirga addunyaan beekurraa tokko jechuudha. Uummanni tokko biyya ofii jalatti mootummaa ofii jalatti jechuudha. Mirgi lammaffaadhaa mirga biyyi tokko yookaan uummanni tokko kan humna alagaa jalatti kufe yookaan bitamaa jiru humna alagaa sun ofirraa kaasanii mootummaa ofii ijaarrachuuf mirga qabu jedha. Kunis lamaanuu hiree ofii murteeffannaa waan jedhu san jechuudha. Kana gaafiin guddaan kan dhufu nuti uummanni Oromoodhaa impaayera jala kan jiru kuni mootummaa keenya jechuun hin danda'amu jechuudha. Kuni mootummaa humna uummata Oromoo qabate waan ta'eef jecha. Namoonni baay'een tuqaa duraa irratti waliif galu jechuudha. Tuqaan duraa kan jenne sanii mirga hiree ofii murteeffachuu mootummaa ofii jalatti kan jedhu sana jechuudha. Mootummaa ofii jalatti kan jedhu kunuu akka heera addunyaa kanatti kan ta'uu danda'u yoo mootummaan sun seeraan dhaabbattee uummata bal'aa biyyattiitiin utubamee duwwaadhaa jira. Irra caalatti immoo mootummaan san sirna dimokiraasiitiin ijaaramtee uummanni biyyaa sirna poolitikaa kan biyyattii keessatti adeemaa jiru irraa qooda fudhachuun mirga isaanii yoo mirkaneessan duwwaadhaa jedha. Yoo tanaaf jecha sirnuma dimokiraasii biyyuma tokko bilisoomte yoo jedhamee fakkeenyaaf yoo umma ammaan tana Oromiyaan ijaaramtee Oromoon itti bulchaa dhufte uummanni keenya mirga hiree ifiif murteeffachuu mootummaa Oromiyaarraa gaafa bilisoomanillee gaafachuu danda'u jechuudha. Mirga maxxansuu, mirga filanii filamuudhaa, mirga dubbachuudhaa sodaa tokko malee mirga akkasiiti jechuudha. Oromoon mirga akkasiitiin kan immoo impaayera Itoophiyaarraa barbaadaa jechuudha. Tuqaan lammaffaadhaa tuqaa tokkoon walitti hin bu'u jechuudha adda adda. Tuqaan lammaffaadhaa kan dubbatu uummanni yookaan biyyi tokko tan humna alagaatiin qabamtee mootummaa ofii sarbame gabrummaa jala jirtu dubbata. Mirgi isaaniif kenname yookaan akka biyyaatti yookaan akka uummataatti kan addunyaan beektuu fi mootummaa ofii ijaarrachuu bilisa bahuudhaaf mirga qabu. Tu'a kana ibsuudhaaf uummanni Oromoodhaa uummata Abasiiniyaa yookaan Habashaatiin wal bira qabnee ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Uummanni Oromoodhaa akka uummataatti biyya ofii qabaachuun mootummaa ofii qabaachuun mirga isaaniiti jechuudha. Akkasumatti illee warri Habashootaa Abasiiniyaan mootummaa isaanii jalatti jechuun amma dubbachuu barreessuu sirna dimokiraasii qabaachuu kun mirga isaaniiti jechuudha. Waa'ee uummata Oromoo ilaalchisee eega heerri addunyaa biyya ofii qabaachuuf kan hayyamu kan gargaaru ta'e Oromoon biyya kophaa qabaachuuf falmachuu dhiisee mirga uummanni tokko biyya ofii keessatti qabaachuuf falmu eessaa dhufe jechuudha. Maaliif nuti Itoophiyaadhaan wanni hariiroo walitti qabnu kan jiru gabroonfataa fi gabroonfame kan gabroonfatee fi kan gabroome duwwaadha jechuudha hariiroon. Burjaajii kana keessaa bahuudhaa fi
jaarmoota siyaasaa Oromoo keessaa kan walabummaa biyyaa fi bilisummaa uummataaf falmine jedhan keessaa qaamni waa'ee hiree fi murteeffattuu jalatti dhokatee uummata afaan faajessaa turee fi jiru gartuuleen maqaa Oromootiin sossoohan numa jiru jechuudha. Kunis waan faaluu dandeenyu. Haa ta'u malee uummata barsiisanii uummanni isaaf wayyu keessaa fudhachuun barbaachisaadha. Kana keessaa akka fakkeenyaatti mee dhaaba adda bilisummaa Oromoo kan jedhu kana haa fudhannee ilaalu. Maali kaayyoon isaanii yoo jenne kaayyoo adda bilisummaa Oromoo fi tarsimoon adda bilisummaa Oromoo hangafti sagantaa siyaasaa isaanii adda bilisummaa Oromoo qabxii 5 fi heerri ABO'dhaa aangoo tokko jalatti akka jedhutti kaayyoon adda bilisummaa Oromoodhaa uummata Oromoo bittaa kolonii hacuuccaa fi saamicha jalaa bilisa baasu mootummaa walabummaa dhaabanii mirga hiree murteeffannaa ummatichaa dhugoomsuudhaa jedha. Beekaagaan mirga hiree murteeffannaa dhugoomsu kan jedhu kuni qabxii amman dura gubbatti taasisanii wal qabate jechuudha. Mirgi hiree murteeffannaa jechuun walabummaa biyyaatiif bilisummaa ummataatti gabaabduutti hojjechaa lamatti kan hiinu ta'e. Karaa biraatiin tarsimoonni isaan qabachaa turanii dhaabonni biraatiin jiraachuu mala ani kanuma adda bilisummaa Oromootiin keessaa fudhadhe tokko akka heera ABO aangoo 5 dubbatutti tarsimoon qabsoo bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannootii fi dippiloomaasii walitti qabanii qindeessuudhaan gaggeeffamaa jira. Warri hooggana ufiin jedhan biratti waa'ee hiree fi murteeffachuu kana akka adda addaatti hubatame. Hoogganoota keessaa inni Itoophiyummatti amananii tuqaa mootummaa malkaa ambaa keessaa tuqaa tokkoffaa mirga uummanni tokko mootummaa ufii jalatti qabaachuu kan jedhu sanitti hiikkatan jechuudha. Kan kana godhanis wallaalanii osoo hin tahin beekaati. Hoogganoota keessaa kanneen uummanni Oromoodhaa mootummaa humna alagaatiin qabamee walabummaa biyyaa fi bilisummaa isaaf qabsaa'uudhaaf seerri addunyaa ni hayyamaaf warri jedhani isa tuqa lammaffaa san irratti qabsaa'u jechuudha. Biyya qabaachuu bilisa bahuudha jechuudha. Gabaabdutti biyya yookaan uummanni humna alagaa jalatti kufe yookaan alagaan bitamaa jiran alagaa ofirraa kaasanii mootummaa walabuu fi ijaarrachuu mirga addunyaan kan ni ta'e jechuudha. Uummanni keenya gama bahaa dhiha kaabaa kibbatti kana hubatee qabsoon uummanni Oromoo godhaa jiru qabsoo mootummaa ofii jala waan jedha waan hin jirre waan uummanni Oromoo haga ammaatti mootummaa hin qabaatiniifi mootummaa ofii ijaarrachuuf biyya ofii ijaarrachuuf kan godhu jechuudha. Wanni Itoophiyaa walitti hariiroo nuti qabnu hariiroo gabroonfataa fi kan gabroome duwwaadha jechuudha. Kana qaceellootti ifa ta'uu qaba jechuudha. Kan uummata Oromoo keessatti yeroo dheeraadhaaf gaafii tahee jiru kaayyoo adda bilisummaa Oromoo kana ilaalchisee hoogganaa adda bilisummaa Oromoo gidduutti yeroo dheeraadhaa fi yaanni itikaan dhabuu irraa kan ka'e kallachaa fi meeshaa qabsoo kan ta'e adda bilisummaa Oromoo jeeqaa turan jechuudha. Ammallee yaanni kun hin qulqulloon hundeen jeeqama kanaa toorri poolitikaa faallaa walii ta'an lama dhaaba kana keessatti wal dorgomaa turuu isaaniiti. Yeroon tokko injifatee irra aanee qabsoos akka laamsisan wal dhoowwuu hin dandeenye jechuudha. Kana kan mirkaneessu yeroo gabaabaa dura walii galtee tokko malee harki tokko qabsoo hidhannoo gaggeessaa yeroo jirutti harki kaan ammoo mootummaa Habashaatti kanuma hidhatillee darbee kannuun waan ifatti yeroo gabaabaa dura agarree jechuudha. Kuni ta'uun irraan ture. Haa ta'uyyuu wanni tahee jira haga danda'ametti irraa baraaruudhaaf tattaafachuun gaarii. Warri magaafasanii dhufanii harka uummatatti kannanii dhugaadha. Deebii karaa biraatiin ilaaluun hin badu haa ta'uyyuu malee har'a eessa jiranii seenaa darberra barachuu dhabuudhaa fi impaayeratti bira teenyeetu sossobnee irraa waa fudhanna waa arganna jechuun deebi'anii sobuudha ta'a kunuugaa seenaanuu calaqqisaa jira waanuma ifarratti namoo ijaan argu kana jechuudha. Yaanni xiyyatan irraatuun maaliif kana dhiyeessuu barbaachisa yoo jette uummanni Oromoo hundee jeeqama kanaa hubatee balaa hamaa qabsoo bilisummaa irratti xiyyeeffatamee jiru tokkummaa isaa cimsatee akka itti fufuu ni gargaara je'eeti jechuudha. Malee toorri lamaatu qabsoo kana keessatti mul'atu jenni fakkeenyaaf dhaabummaa adda bilisummaa Oromoo irraa xiqqoo fakkeenya fudhadhe
Toorri kun maali kan jedhu uummata Oromoodhaaf xiqqishoo ibsuun barbaachisaadha jechuudha. Toorri waa'ee nama kaasuuf kan wajjin walitti qabdanii dubbachuu dandeessu jedheen abdadha. Egaa hundeeffamuma jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo irraatii jalqabee hundeessitoota keetti maqaan isaanii warri dha'amu hooggantoonni lakkoofsaan xiqqoo hin taane erga jaarmicha keeyabaanii jaarmiyaa mataa isaanii dhaabbatanii ifatti qabsoo impaayera Itoophiyaa dimookiraatessuudhaa geggeessuutti makamanii bubbulaniiru. Isaan gidduutti yeroo garaagaraatti rakkoon yeroo uumamu argina. Haa ta'uuti gaaffiin jalqaba irratti kaasee akka jaarmiyaatti qulqullaa'ee kaayyoon yookaan galmi qabsichaa ifa ta'uu baatuun burjaajii hawaasa keessatti uumuun akkuma jirutti ta'ee namoonni dhuunfaa yookaan hayyoota warri ofiin jedhanii jaarmiyaa keessatti kan hin hirmaanne jechuudha. Shoora olaanaa warra taphatantu jira uummata burjaajessuu irratti hanqinni gama jaarmiyaatiin akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Kanarra kanaa eessatti shallagama rakkoo warra qabsoo bilisummaa Oromoof uummata Oromoo mudataa jiru kana keessatti jechuu kooti. Yaa dhugaadha dubbii gaarii jette kan sirna kana sirreessuu danda'u jaarmaa cimaa qabaachuudha jechuudha. Kara deemaan osoo hubatamin jalli isaan qoratamin yoo dhufee namni tokko fakkeenyaaf wanni gaagaamna akkanaa yeroo hedduudha dhaaba kana keessatti ture dhufanii itti seenanii cabsanii keessaa deeman hedduudhaatu ture jechuudha. Tika ifii qabaachuu dhabu tika jechuun jedhu dhaabni tokko itti eeguu danda'u qaba jiraachuudhaaf dura. Kanaafiin ammaan fakkeenyaaf hogguu gaafiin guddaan akkamitti waan akkanaa toora itti aanu kanatti dubbachuuf hin deema waan ammaati jette kana jechuudha. Inni dhugumaan ifa ta'e sagantaan ifa ta'e kan qabani waan qabsaawaniif qaban jechuudha. Warri dhufanii immoo keessatti pilaantii ta'an jechuu keessatti dhufanii dhaabanii waan dhufaniif qabu isaaniif qabsoo kana laamsheessu qabsoon tuni akka fiixaan baane godhuudhaaf akka milkoonne godhuu jechuudha. Kana godhuudhaaf seenumaa fi dhuguma irratti hirkatamee uummata keenya barsiisamaa yoo deeme xiqqoo uummanni addaan hubatee karaa isa baasuu irratti gartee maquu danda'a waan jedhurraa ta'edha. Fakkeenyaaf warri wal nyaachaa turan kaniin jechuu kana fakkeenyaaf wal falmaa turan nyaachuu jechuullee warra gartee tarkaanfii walitti fudhatee karaarraa wal meessuullee ta'uutu mala ammoo warri wal falmaa turan jechuun natti tola jechuudha. Sagantaa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo kana sagantaan siyaasaa Oromoo fi heerri adda bilisummaa Oromoo toorri tokkichi ka duraa kan hin jedhu kun ija deemee waan jechuudhaaf sagantaa siyaasaa fi heera adda bilisummaa Oromoo hanga har'aas dhiigaa fi lafee qabsaa'otaan tiikfame fuuldura hanga bilisummaan dhugaa milkanaa'utti tiikfamuu qaba warra jedhaniitu jira jechuudha qaama kana keessatti. Toorri kun gaafiin uummata Oromoodhaa gaafii bilisummaa waan ta'e impaayera Itoophiyaa keessatti hiikamuu hin danda'amu jedhanii amanuu jechuudha. Kanaaf sirna impaayeraa keessatti qooda fudhachuudhaan hiree ofiif murteeffachuun hin danda'amu jedhanii amanan jechuudha. Dubbummaa amma ati kaafte kana jechuudha. Wanni kun silaa qulqullaa'ee yeroodhaan yeroo dheeraa fudhatee waluma bira taa'ee namni baay'een qabsoo kana sakaalaa ture jechuudha. Soo kun silaa yeroodhaan qulqullaa'ee ta'e uummanni keenya birmadoomee ture jechuu dandeenya. Toorri inni lammaffaadhaa aba'uun sirna poolitikaadhaa impaayerii keessaa qooda fudhachuun qabsaa'ee mirga hiree murteeffannaa uummatootaa mirkaneessu ni danda'a jedhu. Kun egaa warra ammaa ati reefu kaafte kana jechuudha. Akkamitti kun ta'uu danda'e? Yogguu jennu ifa ta'uu baatus qaamni lamaan kun yeroo dheeraa waliin soso'aa turanii tokko injifatee irra aanee karaa qulqulluu irratti wal sirreessuu hin dandeenye jechuudha. Haa ta'uyyuu malee atteenyee jirra amma immoo ifa ta'ee jira jechuudha. Dhaloonni haariinis kana keessaa waan hedduu waan barateef jecha haalli nagayaan deemne jedhu furmaata dhabuu isaa arganii kunoo amma wareega guddaa baasaa akka jiran hundinuu ijaan agarra jechuudha. Harka lafa jalaan ammoo namoonni kun yeroo wal keessa turan toftaaf kan goona jedhanii dubbiin kun toftaa osoo hin ta'in tarsimoo fi kaayyoo guddaa ganamaa ittiin seenan jechuudha. Fakkeenyaaf yoo ilaaltan warri dhaaba kana keessa turan ammaan kana deebi'anii abbaa irree warri gorsan isaanii jechuudha. Dhaaba kana keessa dur maqaa kana himachaa akka turanii ammoo nagaan qabsoona jedhanii amma immoo deebi'anii warra uummata keenya duguugaa jiru bira dhaabbatanii warri gorsaa jiranii ifatti mul'atu kana waan gartee ifa ta'eef jecha irra deebi'uu nan barbaachisa. Haa ta'u malee uummata keenya hamilee cabsuudhaaf olola isaan uummata keessatti facaasaa jiran tokko tuquun barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenyaaf kan isaan jedhan warri maan tana duguugaa shanyiidhaa warra gaggeessu gargaaraa jiran kun waa'ee Oromoodhaa hogguu dubbatan Oromoon tuni warra Itoophiyaadhaa irraa tokko waan jedhuus kaasanii falmu. Sababaan isaatis hogguu keessa deddeebi'anii dubbatanii
uummanni Oromoodhaa hoogganoonni Oromoodhaa mootummaa kana keessa seenanii tajaajila kennuuni yaada Itoophiyummaa ta'uu calaqqisurraa tokko warri jedhaniis jira jechuudha. Akkuma ilaalamutti odeeffamutti Oromoonni humni tokko siyaasaa Itoophiyaa keessatti qooda fudhachuunii fi tajaajiluun isaanii uummata Itoophiyaa ta'uu isaaniitti argisiisaa jedha. Kanaaf jecha Oromoon uummata Itoophiyaati irraa tokko jedha. So gaagaamni guddaan kan amma isaan irratti hin ga'aa jiranii uummata Oromoodhaa viizinii dhabsiisuudhaaf afaan faajjessuudhaaf kana irratti hojjetamaa jira jechuudha. Maal jedhu durillee uummanni Oromoodhaa biyya qabaachuun isaa beekamullee bilisummaa fi humna isaatiin fedhii isaatiin qaama uummata Itoophiyaa iftaasisanii jedha. Akka ilaalamuu fi odeeffamutti Oromoon humna tokko yookaan siyaasaa Itoophiyaa keessatti qooda fudhachuu fi tajaajiluun isaanii uummata Itoophiyaa ta'uu isaanii argisiisa. Kanaaf jecha Oromoon uummata Itoophiyaa irraa tokko malee uummata kophaatti biyya qabaachuu danda'u miti jedha. Seenaa Habashaa fi uummata Oromoo gidduu ture yoo irra deebinee ilaalle uummanni Oromoo fedhii isaatiin dhiibbaa tokko malee qaama Itoophiyaa tahanii tajaajilaa turan. Ammallee tajaajilaa jiran yaani jedhu seenaa hin turin barreessuudhaaf jechuudha. Seenaa darbe yoo ilaalle hariiroon uummata Oromoo fi uummata Habashaa gidduu turte ammaas jirtu hariiroo gabroonfataatii fi kan gabroomeeti jechuudha. Carraan Itoophiyaa tahuu fi dhiisuu yeroon uummata Oromoo itti laatame hin turre. Kanneen mootummaa Habashaa tajaajilaa jiran uummata Oromoo bakka bu'anii osoo hin taane fedhii isaanii guuttachuuf yookaan dammaqinsa dhabuudhaan Itoophiyaa tajaajilaa jiran jechuudha. Karaa biraatiin uummanni Oromoodhaa gabrummaa jala jiraachuu isaa hubachuudhaan qabsoo bilisummaa kan addaan hin citin adeemsisaa turan ammallee adeemsisaa jiran jechuudha. Torbaan tokko dura yoo yaadanne ajjeechaan jaallee Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame balaaleffachuudhaan wal qabatee itti fufee kan jiru kanuma dhugoomsa jechuudha. Guddatti wanni gaaga'amni Itoophiyaa tahuu kun maali yoo jedhame gaarii natti fakkaata akka seera addunyaatti wal bira qabnee ilaalla. Maaliif yoo uummanni Oromoo sirna siyaasaa Itoophiyaa irraa qooda fudhatanii Itoophiyaa dimokiraatessuudhaaf qabsaa'an biyya Itoophiyaa jettu kana akka biyya isaaniitti fudhatan jechuudha. Kuni gaaga'ama guddaa qaba jechuudha. Eega waan akkasii raawwatame booda qabsoon uummanni Oromoo birmadummaa biyyaaf kophaatti qabsaa'uu hafee mirgi isaaniitis mirga uummanni Itoophiyaa qabaatu jechuudha. Seeraa fi heerri Itoophiyaatti bulu jechuudha boodaan. Eega sirna siyaasaa Itoophiyaa irraa qooda fudhatanii jalatti galan Oromiyaan sirnumaan kutaa Itoophiyaa tokko taatee jiraate jechuudha barabaraan. Kana booda uummanni Oromoodhaa akka uummata alagaan qabamee hiree ofiif murteeffachuuf qabsaa'utti addunyaan ilaaluu dhabuutu mala jechuudha. Fakkeenyaaf yooniin kana siikaase sitizinshiippii biyya tokkoo fudhattee deebitee yoonii deebittee wanna san deebitee argachuudhaaf hedduu sirraa fudhate jechuudha kun waanuma addunyaa irratti argamu jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa haala amma keessa jiruus haala darbees wal bira qabee karaa qaceelaa karaa isaan baasu wareega guddaa itti baasaa turani xumuraan gahuudhaa fi keessaahuu qabsoo ammaan tan jalqabdee jirtu kana hanga xumuraatti hanga bilisummaa dhugaa argamtutti wareegama keessaa alaan xiqqaa guddaadhaan jaarsaa jaartiidhaan baafamee fiinxa baasuun dirqama lammummaati jechuudha. Dirqama jireenyaati jechuudha. Amma booda fakkeenyaaf ajjeechaan haa dhaabbatu jira. Nama hidhuun haa dhaabbatu jira. Warri impaayera gaggeessu maaltu isaan dhaaba? Wanni isaan dhaabu jiraachuu irra jiraata. Namni tokko nama hoo ajjeese waan nama ajjeeseef saniif jecha piraayisii yookaan gatiin inni baasu jiraachuu baate ittuma gufa jechuudha. Uummanni Oromoodhaa haguma dandaheetti ajjeechaan haa dhaabbatu jechuun gaarii ta'ee osoo jiru ammoo ajjeechaas waan dhaabuu si bira kaayyachuu irra jira. Nama si ajjeese nan ajjeesin jettee kadhachuun hin danda'amu ittuma gufa jechuudha. Hojii isaaniitii fi jireenya isaaniitu ajjeechaa fi saamiinsaa fi balleessaa irratti uumamanii jiraatan jechuudha. Uumaa impaayeraatiitu kanarratti ijaarame. Kanaaf jecha taa'anii kadhachuun yeroon isaa raawwachuu qabaa waan jedhuun qaba jaalatu. Tolee ulfaadhoo obbo Ibraayim yeroon keenya deemaa jira haa ta'u malee qabxii tokkoon kaasuu barbaada.
Egaa erguma weellisaan Oromoo jaallatamaan qaroon dhaloota qubee Hacaaluu Hundeessaadhaa ajjeefame booda Oromoon biyya keessatti karaa garaagaraa mormii isaa dhageessifatuuf carraaqitti jira. Haa ta'uuti intarneetiinis haa ta'uu miidiyaa biroon biyyatti haalli Oromooti biyya ambaaf biyya keessaadhaa itti wal arguudhaan soliidhaamuu danda'an hin jiru. Inni kun ammoo dhiibbaa mataasaa qabaatuu danda'a warra jedhanii yaadda'antu jira. Giddugaleessaan silaa Oromoota yookaan hayyoota Oromoodhaa biyya ambaa jiran kan rakkoo amma Oromoof Oromiyaan keessa jiran hubatanii fi Oromoof quuqama qaban irraa silaa maaltu eegama? Akka hawaasni Oromoo biyya ambaa jiru ol dhaga'uu, kan biyya keessaas ol dhaga'uu, waraana bilisummaa Oromoo irraas dhaamsa fudhatuuf akka waliigalaatti kallattii tokko qabatanii kaayyoo qabsoon bilisummaa Oromoodhaa qabatee ka'eef galma isaa beekanii akka deemaniif maaltu irratti hojjetamuu qaba? Dhumarratti ammoo gumaa weellisaa Oromoo Hacaaluu fi gootota Oromoo isa dura wareegamaniif arras wareegamaa jiran kana baasuu irratti maaltu hojjetamuu qabaa akka jedhu irratti yaada cuunfaa osoo nuu laatte. Galatoome gaafii gaariidha. Akkuma amma dura yaadamee jirutti wanni kun dhugaadhaati. Yoo laalte uummanni Oromoodhaa biyya ambaa keessa kan jiran keessaahu warri bakka miidiyaan uggurri hin jirretti arguun numa danda'amu haga ala bulutti falmaa jiru jechuudha. Falmaan kun kan godhamaa jiruufi dhugaadhaatii warra du'aatii hidhamaatii qabeenyi isaa barbadaawaa jiru achitti bira dhaabbannee waan tokko godhuullee yoo dadhabame namoonni biyya alaa jiran keessaa'uu hayyootaa taatanii akkuma jirutti hawaasni Oromoodhaa kan biyya ambaa jiranii tokkummaadhaan qabsoo uummanni keenya wareega baasaa jiru irratti walii galanii bira dhaabbachaa jiru jechuudha. Dhugaadha kuni diinaaf xiqqoo rifachiisaa ta'ee yoo argamullee uummata Oromootiif hamilee guddaadha jechuudha. Idduma tokkotti biyyuma tokkollee biyya alagaa ambaa kana keessatti wanna tokko malee namni gabbahee falmaa guddaa argisiisaa jira. Mootummaa keessa jiran irratti illee dhiibbaa guddaa godhaa jira jechuudha. Dhiibbaan goonu kuni kan amma biyya ambaatti godhamaa jiru kuni kanuma guyya tokko torbaan tokkoof bahee hafu osoo hin ta'in hanga uummanni keenya bilisa ta'uu fi hanga uummanni keenya birmadummaa isaa mirkaneeffatutti kan itti fufu ta'a jechuudha. Kan durirraa kan adda godhu kana jechuudha. Waa'ee tarsimoo fi tooftaa ittiin uummanni keenya itti milkaa'u haala barbaachisaa ta'eenis irratti hojjetamaa jira jechuudha. Kanagaa hujumatti gaafa hiikamee milkina isaa uummanni keenya arguu danda'a jechuudha. Gabaabatti uummanni keenya uummanni Oromoodhaa kan biyya alagaa jiru akka jirutti xiqqaa guddaan jaarsaa fi jaartiin daa'imnillee bahanii falmaa jiru jechuudha. Falmaa haganan jenna. Wanni nama gammachiisu keessaa itti fufa waan qabu lafa kaayyatamee jira. Tartiibaan irratti yaadamee sagantaawee jira. Sagantaan isaa tokko tokkoon uummata keenya bira dhaabbachuudhaa fi qabsoo kanaas milkeessuudhaaf waanuma danda'ame hundaanuu gumaata keenyaa fi wareega keenya baasuudhaa fi uummanni Oromoodhaa kan biyya alagaa jiran akka jiru uummata Oromoo kan biyya keessa duguuggaan shanyiidhaa irratti deemaa jiru bira dhaabbachaa jiran jechuudha. Kan biraa dhugaadhaa jaallee Hacaaluun qaroo ija Oromootii qabsoo tanaatii qabsoo qarreetii qeerrootii. Dhugaadhaa isaan akka yaadanitti Hacaaluun ajjeesuun isaanii ija dhaamsina waan jedhuutu jira jechuudha. Kuni waanuma seenaa irratti hin galiniifitu jira yoo laaltanii seenaa Habashaa fi Impaayaraa kana yoo laaltan amma dura warroonni nu bira gaafa nuti ijoollee yoo taane akka Hayilee Fidaafaan, Abdullahi Yuusufaan, Sannaayil Likkeefaan, Taaddasaa Birruufaan, Elemoo Qilxuufaalleen yeroo saniif ajjeesanii kan qabsoo tana fuula duubatti deebisuu barbaadan itti fakkaata. Yoo laaltan ammaan tana yoo tokko ajjeesan kumaa kitilii tokko jechuudha. Kanaaf jecha nama ajjeesuun injifatamuudha. Isaanillee afaaniin haasawanii waan akkasii numa jedhanii ammoo wanni haasawanii fi wanni hojjetan waan adda ta'eef kana jechuudha. Hacaaluu duwwaadhaan kan ajjeesan jaallan ijoollota keessaahuu ijoollee wallistootaa fi artistoota keenya baay'eedha kan biraatiif ajjeesanii jiran jechuudha. Namni nama ajjeesuudhaan nama mo'atu jiru jechuudha. Amma booda uummata Oromoodhaa ajjeesaniiti akka duritti irra teenyaani kuni abjuudha jechuudha. Guyyaa ta'anii abjachuudha ta'a jechuudha. Kanaaf jecha Oromoon lama kan sobamu jechuudha. Warri mootummaa impaayirii nafxanyaa taa'uu wajjin eeguu barbaadani bar mangistuunis ni deeme. Warri wayyaan illee ni deemani. Yoo waraana ta'eeti wanni ta'e mangistuu fi warra wayyaan irra warri waraana tolfate hin turre jechuudha. Isaanii deeman jechuudha. Waraanaan baraabaratti yookaan hanga dhumaatti nama bituu hin danda'amu jechuudha. Sabni fincilee
guyyaa tokko deebi'ee isaan nyaachuu isaaniin oolu jechuudha. Keessaahu warri ammaan kana uummata Oromoo fixaa jiru warra yeroo gabaabaadhaaf shaakalchisiisanii yookaan leenjisanii uummata Oromootti erganii karaa irratti afaan Oromoo dubbachuullee nama argan rakkisaa bakka ta'etti wanne arginuutu jira jechuudha. Kanaaf jecha gabaabumatti qabsoon amma jalqabame tuni yeruma tokko ol ka'ee gaddeebi'u osoo hin ta'iin hanga xumuraatti hanga walabummaan biyyaatii bilisummaan uummataa argamutti itti fufa jechuudha. Hanga impaayerri nafxanyoota irraa qulqullaa'utti deemuu qaba jechuudha. Tole egaa dhugaadhumatti obbo Ibraayim Abbayyeedha. Akkuma kanaan duraa irratti yeroo keessan nu laattanii yeroo murteessaa irratti dhimma Oromoof Oromiyaa irratti yaadaaf dhaamsa bal'aa karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoo bal'aaf qooddaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon sin galatoonfadha. Fuuldura sinitti deebi'een sin odeeffadha. Kanarraa foraa bulaa adda godhaa deebanaa. Galatoomeeti. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo mariin dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa irratti muummeffatu kan qabsaa'aa gameessa obbo Ibraayim Abbayyee waliin qabaanne kanuma agammaatti sin dhageessinne kana fakkaata. Obbo Ibraayim Abbayyees maqaa dhaggeeffattoota keenyaan irra deebinee galatoonfataa. Isaan dhaggeeffattoonni keenyas turtii nu faana qabaattaniif horaa bulaa jechaatuma haga sagantaa keenya guyyaa borii walitti deebinutti asumaan nagaa isanitti dhaammanna. Uumaan nama borii nu tolchinna.